Gamtaa Afrikaa jalatti gareen ergama waliigaltee nageenyaa to'atu mirkaneessuu fi kabachiisuu miseensota sadii kan qabu yoo ta'u, bu'uura waliigaltichaa hojiirra ooluu isaa ni hordofu. Haaluma kanaan Meejar Jeneraal Radinaa Isteefan Keeniyaa irraa, Koloneel Rufaay Umar Maayiraagaa Naajeeriyaa irraa akkasumas Koloneel Teefoo Saakool Afrikaa Kibbaa irraa ergamtoota addaa jedhamuun moggaafamaniiru. Miseensonni kunneen poolisoonni federaalaa magaalaa Maqaleetti adeemsa dabarsuu dhaabbilee mootummaa yeroo gaggeeffamu raawwachiisaniiru. Gamtaa Afrikaatti ergamaan addaa gaanfa Afrikaa Oliisee Guun Obaasaanjoo raawwii waliigaltee nageenya hordofuun gabaasa kan dhiyeessan ergamtoonni waraanaa hundaa'uu himaniiru. Today we want to formally launch the mission. Waliigaltee nageenyaa Afrikaa Kibbaa Pretoriyaa fi Keeniyaa to'achuuf, mirkaneessuuf akkasumas kabachiisuuf ergama hundaa'e ifoomsineerra hojiirra oolmaa isaa irratti waan gaggaarii agarra. Pirezidaantiin duraanii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan miseensonni garee ergamoo biyyoota garaa garaatti bakka bu'an itti gaafatamummaa olaanaan gahee isaanii bahachuu kanneen danda'anidha jedhaniiru. Hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaa to'achuu, hordofuu fi kabachiisuu irratti bu'aa gaarii akka argamsiisan amantaan qabuu guddaadhaas jedhaniiru. Officers who have come from different parts of our continent and who will lead the process. Hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaa gamaagamuuf ardiirtiirraa humnoota nageenyaa biyyoota adda addaarraa muuxannoo gahaa kanneen qabanidha. Haala qabatamaa jiru kan duuba jiru waliin wal madaalchisuun waan gaarii akka hojjetan abdiin qaba. Ni eegnasi. Itti gaafatamaan garee ergama nageenyaa kanneen Meejar Jeneraal Radinaa Isteefan miseensonni garee waraanaa hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaa itti dhiheenyaan hordofuuf nu gargaaran jedhaniiru. Bu'uura ergama nuuf kennameen hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaa to'achuu, mirkaneessuu fi kabachiisuun bu'aasaa gamtaa Afrikaa jalatti ni beeksifnas jedhaniiru. My mission is to monitor, verify and observe compliance inconsistent with the peace agreement. Ergamni koo waliigaltee nageenyaa gamtaa Afrikaan hoogganamu to'achuu, mirkaneessuu fi keessummeessuudha. Kanaafis komishinaroota olaanoo gamtaa Afrikaa galateeffachuun barbaada. Adeemsi waliigaltee nageenyaa kun deeggarsa itti fufaa barbaada. Hunduu hariiroo garee lamaanii waliigaltee nageenyaa gamtaa Afrikaan hoogganuu bu'aa xumuraa arguun barbaachisaadha.